Teete kanatti na dubbatte moo kam? Akkam? Efattiin si beekaa sun? Amma asii sitti ni minaa an waan biraatiif miti jaartii tiyyaaf amanamaa dhala nama amanamaa. Ammaan dura waan ta'e hundaa yoo jaartii tiyya si himtelle obboleettii tiyya ani bakka waayuma kee na rifachiise maaliif hin heerumne mana namaa umrii kanaan dalayte. Maaliif hin heerumu sila kiyyaamatti sin geessu laata? Wadaayis waan kee hunda naa himee jira. Waa'ee keetii hunda. Wadaayis waan kiyya si himee jira? Ee naa himee jira. Akkam jee si hime? Naa hime gaa bakka akka hundattuu. Oduu gaa ganda keessa guurtanii Yaabo amalli kun waa abbaan dhiisu qabu. Allaahumma salli. Gurbaa kana kana duraas tanumaan adabamee mana kanaa deemne ammas maal jedhama. Wayyaa rabbii kiyya wadaayii sumaati miti ani immoo amala kiyya sirreeffachuudhaaf amman booda jaartii tiyya takkittii tana eh isi isin fidee misis Ee isin. wadaayii si sumaaf fidee mire Ee. anis bar jaalalaanin dhufe Ee. atis dalaguddummaan dhufte Ee hojjettuudha mana kanaa. inninis eegomsaan dhufe Ee. akkasumatti waan taate jecha jaartii tiyya jabeeffadhe an jaartii tiyya cinaa dhaabbadhe atis numaaf dalayde jechuudha dalagi dalagaa ta'e itti gaarii jirta Hayyee galatoomi. laakiin an wadaayin sii fide wadaayuma kanaa wajji wareemtanii yoo bikka takka teessan anaaf jaartiin tiyyallee nagaya baana shakkii hin qabnu jaartii namaa siin jetti isinillee. Tana faafittiin tuttuqa jee an akkan nan mul'atti laal musiibaan addaa akka isa mudatu. Si jedhe yoo sii ta'e itti yaadii jechuu kun. Ani intala xiqqoo wanni inni biyya heeruma dheessee dhufee as dalagu jiruu maali? Suutaan heeruma hiree tiyya eeggadhee. Sumaa fi yaadee bara. Eega hireen ammaa suma taati boodaa suma taati mi? Suutaan heeruma. Itti ilaali mee wadaay kana hedduu nama gaarii nama kofalchiisa. Hayyee. Suutumatti itti ilaali wadaay kanaaf si kannee ani mooraa tana keessa takka taanee nu hundi yoo jiraanne hedduu gaarii shakkiin isin jirtu. Firraa na shakkitaa miilaa shamma. Ani heeruma hin fadhu baa. Heeruma dheeffaan biyyaa bee. Ani Heerumni amma biyyaa jaar suma hin jiru. nin kakadha jaartii tiyyaaf jechuu ammaan booda waan dabre irraa eegalee waan takka jaartii tiyya booda akkaan dhalaa takka gamana ganama garagalee ilaalle fi beeka si galee sanumaafuu ati kalaxan na fudhatte ammaan booda namni amala ni sirreeffata waa'ee kiyya si himan malee nan agarree ni gara saniifuu ka obboleettii tiyyaanii hamtus siin hin jiru jaartii tiyyaanis waan akkanaa jetteeti siin dubbatin. Yaabo miskiintittii tana fixxuqe tana booda mooraa kanaa beetuma miskiinummaan sirritti firummaa waliin jabaatu. Yoo nagaya keenya feene ani akkamitti Dhaqa isittis nan himin an hamtuu sin hin jenne har'a booda sin dubbisu haa hin dubbisinis jettee jirti isin amrii isin fudhadha saniifuu kaa hamdeenya biraatii fi miti intala xiqqoodha gurbaan wadaa ijaan kunis xiqqaadha jaarsa fakkaateetuma ta'a malee saniifuu kaa mee atis itti laalii jechuu kiyya yoo takka taatan nutis nam lama isinis nam lama anis nagayaan harkadhaa mana kana bar jiraachuu hin danda'u yoo dalayduun jiraatte Maaliif? dalaydu bar ana shakkuu waan Ati amanamaa ta'e akkas shakkii ilaala. Ammarraa eegalee bar amanamaa bar manguddoon hin deebi'ee mire saniifuu an badiin balleessu gama kiyya ati wadaayuma kana waan irraan fuune. Ati wadaa'ee akka heerumuuf maa akka rakkattu? Haa silaa isa fuutee jaartii isaatii wadaa jaartii wadaa jettee isiin illee nageenaa kan itti mooraa kana keessa. Ni dalagatta atis innis ni dalagatti isa lachuu nuuf dalayda. Ati qalbii maal maal jaartumti irra taa'e maa maal? Jaartuma xiyyarraan taa'ee bar. Ee haa akkasuma. Saniifuu isin lameen wal fuudhaadha yaanni kiyya waan biraatii miti. Maaltu naan geessa boo maaltu tiiticha mara ka bu'e na godhaan. Shaan maqayyo waraabbadhee deemu. Bilaashuma shakkii bilaash dhiisa atis shakkii si himan waan wadaay si himee fi waan intalti si himti fuutaniituma natti hin bobba'ina an fuula rabbii garagalee ibaadaa tiyyaan qaba wajjin as turra mooraa tana. Irra si haa jabeessu. Ee amiin. Saniifuu kaa nageetti haa. Hayyee. Kee. Maali gurbaan nama nagayaa fakkaata. Bilaash maal lolee deeme. Hammeenya isaatillee gaa kana himan hammeenya waa irratti nagarre. Wadaa ifiinsi kannaa wadaa heerumii dooma jira. Isiinis akkanuma itti mana kana keessa himee sin waan heerumaa yoon fedheeti garuu isaanii naa himan ni jira. Dhaga'i haati manaa mana jirti? Ee mana jirti. Taa'u jirti? Ee taa'u jirti. Ati maali firasiiti moo? Lakkii firaa miti daleeduudha. Daleeduu. Ati bareedduun tun moo? Ee. Mee maal dhabdeeti ati xiqishoon tun akkanatti daleeduu mana namaa tan jiraattu? Ati bareedduun tun maal maal dhabde? Rakkinumaatu biyyaa na baase. Rakkina akkam? Si kanninaa naan jaa warra keenya. Na kannan jettee sodaattee deemte. Ee. Haa dhagee waan takkaan siin Hayyee. wanni siin jedhu kun Ee. yoo kasi baasu ta'e laal maallaqa afataa uffata si geewu waan jiruu ta'e sirraa ijjiiru. Hayyee. Hanga ati feete yoo na gaafatte siif hin kanna. Ammoo waan takka galata naa ooltu. Galanni naa ooltu. Namticha mana ati dalayduu kana gartee mi Khadiir jedhaniin. Ee. Namtichi kun laal badaa namaati. Kanaafuu yoo atillee ka beekte ta'u hin beeku beekuun dhabdu ati. Kanaaf galanni ati naa ooltu laal maal goota maallaqa guddaa argachuudhaaf haadha manaatiin teesseetuma boocha Haa. ganama ija hirribaa kaate usteetuma boocha gosan haati manaa maal taate gizee jette boonsa kee itti fufta ustee gizee haati manaa obbo lamaaf sidii maal taate maal taate jettee si jeeqxee si ibsisuudhaaf wanti jettu jaarsa keetiitu maraa na godhe na ulfeesse jettaan hanganatti yoo kasi baasu ta'e waan kana qofa gara tanaa oli tanaafuu akkamini gootamu hin gootu. Itti yaada haa ta'u. Maaltu yaaduu barbaachisa kun waan xiqqaa bara maal waan xiqqaa hanganaa namni nama na ajjeesillee gisee jiru namni nama ajjeesaa garuu immoo ati hanga afaan hin jettu kana itti yaadda. Maallaqa naaf kan tagaa. Maallaqa dhaga'i feetu boqqolloodhaan affeellatta sikkannee feetu doolaaraan feetu yuuroodhaan feetu qarshii biyya teenyaatiin waan maallaqaa yaadarraa bahi takkituma tana tola naa ooli amma taa'u jirti jettee Ee taa'u jirti. ittiin ol maqaati itti yaadiiti. Nakkootu. Haa. Dhaga'i. Ee. Amma maallaqa itti laal sii fidee ani. Hayyee. Yoo ati waan inni sii geessan jettee ganda kana waliin leexee waliin laayixee dubbii tana hin tolchine sii mi'aan keessa hin jiru. Ammoo dubbii tana jettee dubbii isa yoo kanaa toltu ta'e ittiin sii ida'amu. Sina idaata. Ee qabi boorsaa wanti keessa kaa'adhu. Akka seete jabaadhu deem ol seeni. Siime. Hayi maal taate Nuure? Wayyaa dhiiroo intan maal taate? Nuure maal taate? Saabaa inta lafa keessa yaadde? Nuure natti himi boo'ini maal taate warra keessa yaadde? Waan taane. Duba maal taatee bocha natti himi haa waan taate warra keessa yaadde? Waan taane. Maal dhageesse duba? Warra biyya teessanii agarte? Duba maal taate? Waan taane. Weedhu saabaa waan taate natti himi haa haadhatii aan obboleettii teeti haadha teeti mee natti himi. Qaanyii dhaba. Maaltu qaanyi? Qaanyii dhabi. Qaanyii maaltu fidee miti natti himi waanuma taate natti himi. Qaanyii dhalis. Weedhu saabaa qaanyiin maal haa himi? Waan taate natti himi. Hin qaanfata. Maal qaanfattaa miti naa himi? Jaarsa keeti. Hee. Hee. Jaarsa keetiin na ulfeesse. Hee. Jaarsi kiyya moo? Ee. Jaarsi kiyyaa si ulfeesse? Ee jaarsi keetiin na ulfeesse. Way ana akkamiin taa ilmoo xiqqoo tanallee moo? Way isa akkana si godhe? Inta duraan ulfooytee jirta moo isa moo? Duraan ulfooyne kaa isaan na Isumaa si ulfeesse. taphate? Ee. Manuma kana keessatti? Ee. Way harkaan na bareedoo ooluu sosso'aa ja'anii kaymee kee kottu kaymee. Way kay naafiisa naafiisa naafiisa. Ayyaa intalti mana kanaas hin jirti yaa eessuma kutte. Intalli Nuuriyaa. Way amrii eessuma kutte intalti tun. Way ajaa'iba tolqutu intalti. Eenyu eenyu eenyu? Dhufa dhufa dhab. Nagaa. Fayyaadhaan. Akkam. Nagaan dhuftee? Kottu. Taa'i taa'i. Maali hojiin irra si kaa'e hin taane moo? Hojiirra na keessa godhee hin jira. Gootee? Ee godhee. Taayi. An nama kanaa kanaan fedha. Duraanuu baroonni si filadheef isaan kana waliin dhodhoo'uudhaaf ati si filadheetiin si kaa'e. Waan akkasiisan godhuudhaaf gaa waan xiqqaa sana osoo hin ta'in irratti naa hidhe. Maal? Eekaa. 100,000 achi moo? Eekaa waan guddoon godhee barra. Maali bultuma xiqqoo tana laaquudhaaf moo? Bultii xiqqoodha. Bakku ifu duraanuu bultii laaqamtee bara. Ani tata bultii laaqamteef taan hin beeku garuu rabbii beekaa sanii warra naa hidheen. Hayyoon ta'uu baadhee hoo? Yoo idoo baatte inni maaf haa dhugaa dhugaa jirtu. Anuu duraan akka waan akkanaa murattee dhuftee niin beeka. Garuu siif hin egaa. Laal yeroon itti si ideetti biyya tana keessatti isin arginu. Huccuun ta'e hoo? Huccuun tiyya geeletii bira jirti. Geeletee bira keessa morma san jira. A'aa fudhadhee hin geeletii bira kaa'ee. Isiin hedduu aartee jirti? Ee, akka Biyya jirti. yeroo itti himtu Ee. aartee jirti? Galte. Hangaruma kan hin barbaadu. Hoo. Ammoo waan feete san siifii kanna fudhattee miila kanaan laal biyya tana if kannu dhahii taa'e. Maallaqa fudhannaan maaltu naan geette? Biyya irra naa idees laal karaa biyya tiyyaa gamtaa walitti darbee uummata. Naa achitti godhan akka fedha walaa godhan wayiin biyya tana jira. Fudhadheetiin firaa deema karaa biyya teenya gamtaa. An duraan wanni dhufe biyya tana maallaqa harkadheetu warra keenya rakkina isaanii furuudha. Rabbiin akka fedhe namaa dabarsa gaafa nama. Hayyee laal agartaa waa gartee isiin fudhattuu miti. Amma mana isaa ol seentee yoo dhagaan dubbiin ni beekamti. Hayy qabadhuuti laal ni gartaami 50,000. 50,000 kasiisa. 50,000. Kunuuti. Kanaafuu Fiyya. humni xiqqaa taa'u sitti yeroon isiis mana galfadhe kanaa waliin siidaa. Baay'ee deem. Siime gaa'ii biyya tana keessa magriba sittee an keessa hin jiru. Wanti xiqqoo kanaa tana barbaadu maallaqaa miti. Xiqqisuma kan ittiin soboo hima. Garuu immoo waan bareeda naa daleeti. Galata siitii haa fudhatu. Amma gaa isii haala akkamiin isii kana argachuu danda'a? Ni ifiifuu dhuftiinsa. Gaarii bareedaadha. Alhamdulillah akkamiin tattaa'u. Way amriin na qabattee diqaalaa namtichaatillee walumaan kuttee nuccusiitillee dhabe. Way baasa yaa rabbi na sattare. Sumee namtichummaan inni manguddoo jee fidate sanuu ajaa isaa tanaan haa dhaga'u. Micoo xiqqashoo way micoon sanaan numa rifachiistee bara yaaboo micoo xiqqoo daa'ima xiqqoo nutti taphate. Haaya mee sila akka malaallee irraa hin godhaa mee ammaan tana eessa kutte micoon sanis. Eessatti hin beeka bikkee isiin deeyxee hin beekaan. An namtichuma inni manguddoo jee fidee na dhufee sana agartee mi? Namtichuma san bira dhaqee kana ajaasaa tana himaaf. Hay. Dhaabbadhu. Naafi isa. Geemni Awurooppaadhaa kun hedduu namatti tola akka yaadnetti gareen takka takka hireedhaan dabru jirti. Laal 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 akkatti bikka tana. Seenaa seenaa ulaan banaadha. Maal taate dhiiroo jaartiin ollaa kiyyaa. Ahaa amma naa gale. Fuulli isii akkuma dukkanaa lola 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 fuulli isii lolaa dhufte jira. Shiraan ayyaati san dhibbarraa dhibbatti itti amanaa nama taphaan dhasee dhuma guddummaa naa dhaginaan jedhee fi fakkaan dhagadhe hin beeku inni. Qondoo na gad naqe moo jaarsaa jaartii miti biyyaa natti facaasa.